Mootummaan humnoota hidhatanii socho'uun waliin mari'achuu fedhii qabaachuu ministeer muummee Abiy Ahmed dubbatan. Humnoota naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti hidhatanii socho'uun waliin haasaa qabaachuu eeruunis namoonni qaamolee mootummaa waliin haasaa godhan irratti dhiibbaa godhan akka jiran dubbatan. Guutuu gabaasa kanaatiin ministeer muummee Abiy Ahmed gaaffilee miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa irraa kaaniif deebii laachaa turan. Kalaqqoobsa Itoophiyaa fulbaana 27/2017 sirna baniinsa mana maree bakka bu'oota uummataa fi federeeshinii irratti taasisan ilaalchisuun gaaffii miseensota irraa dhiyaataniif deebii laachaa turan. Haaluma kanaan gaaffiliin rakkoo nageenyaa, bulchiinsa gaarii, qaala'insa jireenyaa, misooma koriidarii, rakkoo bu'uuraalee misoomaa fi kanneen biroo irratti gaaffiliin kaa'aniiru. Hojiilee riifoormii waggoottan darban keessa hojjetamaa turan kaasuun miseensota mana marichaaf deebii laachuu kan eegalan ministeerri muummee Abiy hojiileen mana hafan jiraatanis riifoormiiwwan hawaasa dinagdee waggoota 6 darban keessa hojiirra oolan jedhamoota fiduu dubbatan. Haaluma kanaan biyyattiin bara darbe guddina dinagdee 8.1% galmeessisuu fi kunis kan karoorfame ol ta'uu dubbatan. Boba'aa argattan moo maal argattan nuun jechaa turan? Bara kana dinagdee Itoophiyaa 8.4 guddata jennee hojjechaa jirra jedhan bara 2017 moo akka lakkoofsa Itoophiyaa bara Itoophiyaan itti baay'annattudha. Dinagdee qonnaa koriidarii waan hundaan yeroo itti Itoophiyaan ol kaatudhallee jedhan. Lafa hektaara 1,300,000 irraa oomisha kuntaala 1,14 walitti qabuuf hojjechaa jirrallee jedhan. Bara darbee dolaara 1,14 buna gabaa biyya alaaf dhiyeessuun illee argameera. Bara kana buna alatti erguun dolaara 2,000,000 arganna jennee abdanna jedhan. Jiyoottan sadan bara baajata 2017 keessatti dameelee garaagaraan injifannoowwan ijoo galmaa'u ministeer muummee Abiy dubbataniiru. Injifannoowwan eegnu isaan ijoo keessaa tokko galiidha kan jedhan ministeer muummee Abiy jiyoota 8 darban keessatti galii birrii 1,170,000 walitti qabamuu dubbatan. Gama biraatiin kuufamni maallaqa biyyattiin qabdus jiyoottan sadan darbanitti dhibbeentaa 160,000 guddachuu himan. Namoonni jijjiirama Itoophiyaa hubachuu dadhaban jiraachuu kan heera ministeerri muummee Abiy nuti kan nutti ulfaate namoota dinagdee Itoophiyaa jijjiiramaa jiraachuu isaa dubbisuu dadhabaa jiranidha jechuun dubbatan. Gama biraatiin idaa biyyattii irra jiru hir'isuun dhimmoota riifoormii keessatti xiyyeeffannoon itti kenname keessaa tokko ta'uunsaa himameera. Yeroo ammaa idaan biyya alaa biyyattii irra jiru dhibbeentaa 13.7 ta'uu kan himan ministeerri muummee Abiy waggoota itti aananitti gara dhibbeentaa 10 gadi hir'isuuf akka hojjetamu dubbataniiru. Biyyattii waggoottan 6 darban idaa dolaara 13,000,000 ofirraa kaffaluus himan. Ministeerri muummee Abiy gaaffilee qaala'insa jireenyaa walqabatan kaaniif deebii kan laatan yommuu ta'u rakkinichi rakkoo biyyoota hedduu mudachaa jiru ta'ee kaasan. Ta'u malee qaala'insi gatii Itoophiyaa keessatti rachaa akka dhufe dubbatan. Itoophiyaatti furmaanni qaala'insi gatii oomishaa baay'inaan oomishamuu akka ta'e himaniiru. Kana malees sirna daldala ammayyeessuun akka barbaachisu dubbatan. Haaluma kanaanis mootummaan birrii 1,340,000,000 ramaduun baasii oomishaalee akka boba'aa qooddachaa jiraachuu himan. Boba'aa malees oomishaaleen akka zayitaa, xaawaa fi qoricha kunneen mootummaan deeggaruu keessaa ta'uu himan. Mootummaan humnoota hidhatanii socho'uun waliin illee mari'achuuf fedhii qabaachuu ministeerri Abiy Ahmed himan. Gaaffilee dhimma nageenyaa wal qabatee miseensota mana baree bakka bu'oota uummataa irraa dhiyaateef yommuu dubbisan waraana hin barbaannu jechuun dubbatan. Humna fayyadamuu irra karaa nagaa fayyadamuun caalmaatti faayidaa qabeessa ta'uu kan himan ministeerri muummee Abiy namoonni karaa nagaa hin filannee jiru jedhan. Eenyuyyuu ol nagaa barbaanna. Raashii baachuu miidhaagame akka qabu nuuf gala jechuunis mootummaan isaanii nagaaf kutannoo qabaachuu dubbatan. Nagaan yoo hin mirkanaa'e guddina fiduun akka ulfaatu kan himan ministeerri muummee Abiy mootummaan yeroo garaagaraatti waamicha nagaa taasisu dubbatan. Humnoota naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti hidhatanii socho'uun waliin haasaa qabaachuu yeroonis namoonni qaamolee mootummaa waliin haasaa godhan irratti dhiibbaa godhaa akka jiran dubbatan. Miseensota mana baree bakka bu'oota uummataa hidhaa irra jiran ilaalchisee gaaffii gaafatamaniif mootummaan jumlaan osoo hin taane gochaa raawwatan irratti hundaa'uun namoota hidhuu dubbatan. Ayyee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanaalii keenyaa hanga xumura sagantaa keenyaatti waan dhufaana turtaniif galatoomaa isiniin jecha chaanaalii kanaaf kanneen haaraa taatan sabiraayib laayik sheer gochuun miseensa maatii keenyaa akka taatan gamanumaan isin gaafannaa bakka jirtan maratti nagaa fayyasiniif hawwina.